Qur'aanni Rabbii kuni si gorsa. Hamtuu ofirraa eegaa ja. Toltuu hojjadhaa ja. Jannata barbaadaa ja. Azaaba irraa dheeysa'aa ja. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول كجو ما وجدت شيئا، نعم، ما وجدت شيئا مثل الجنة نام طالبها والنار نام هاربها جا. Waan akka jannataa kan namni isa barbaadu irraa rafe hin agarre jedha. Waan akka azaabaa kan namni silaa isa dheeysu ofirraa dantaa dhabe hin agarre jedha. Jannatarraa azaabarraa dheeysa hin rafinaa. Jannata barbaada hin rafinaahi. Waan silaa barbaadan kan namni dantaa dhabeef jannatumaan arke jaaba. Waan silaa jibbanii irraa dheeysan kan namni dantaa dhabeef ibiddumaan arke. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله تعالى وإياكم من النار، آمين يا رب العالمين. Khutbaan keenya har'aan tanaa inshaa Allah waa hodduurraa haasaawa, waa takka waan qayyadamu hin qabu. وأعظم واعظ هو كتاب الله jedhan. Irra guddaa waan nama gorsu quraana Rabbiiti. وأعظم واعظ هو كتاب الله عز وجل، كما يقول الله عز وجل: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمتقين. يقول الله عز وجل ربك: يا أيها الناس، يا أمتنا جا، nu baanaa bar, warra miila lamaan deemu baanaa bar. يا أيها الناس، يا أمتنا جا. Rabbiin adoo oggu takka qaceelchuu dandayu nama kana ikhtiyaara hannaaf, fedhu haa qaceelu malaa fi abbaa, fedhu haa jallatu malaa fi abbaa, jaarsa harreerra kaayi waan himatu haa dhabuu jedha. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم جا. Gorsaan Rabbi irraa isinit dhufee. Gorsa jechuun. Maa fiihi targhiibun biljanna aw tarhiibun binnaari, jannata isin kajeelchisuun, azaaba isin sodaachisuun waan irraa hin hafne jedha Rabbiin. Qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduur la. Qur'aanni Rabbii kuni si gorsa, hamtuu ufirraa eegaa ja'a, toltuu hojjadhaa ja'a, jannata barbaadaa ja'a, azaaba irraa dheeysa'aa ja'a. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول كجو ما وجدت شيئا نعم ما وجدت شيئا مثل الجنة نام طالبها والنار ni naama haaribuhaa jedha. Waan akka jannataa kan namni isa barbaadu irraa rafe hin agarre jedha. Waan akka azaabaa kan namni silaa isa dheeysu ofirraa dantaa dhabe hin agarre jedha. Jannatarraa azaabarraa dheeysa hin rafinaa. Jannata barbaada hin rafinaahi. Waan silaa barbaadan kan namni dantaa dhabeef jannatumaan arke ja'a bar. Waan silaa jibbanii irraa dheeysan kan namni dantaa dhabeef ibiddumaan arkee. Tanaaf Rabbal Aalamiinaa yaa ayyuhannaasu nuun ja'a. Ummatana, qooqaa, dihamaa, jallaa, diriiraa, naas hoggu ja'an waan Aadam itti abbaa hunda qabate jechu. Yaa ayyuhannaasu yaa ummatana. Qad jaa'atkum maw'izatun min Rabbikum gorsaan Rabbirraa isinit dhufee gorfama. Wa shifaa'un limaa fi suduuri dawaa qomaatiit dhufe, dawaa shakkiitiit dhufe, dawaa shirkiitiit dhufe daweeyyadha'aa nuun ja'a bar. Qur'aanni kuni dawaa shakkiiti, dawaa shirkiiti, dawaa dhukkubaati Qur'aana kanaan daweeyyadhaa ja'a. Wahudan warahmatun lilmuttaqiina ja waan jallina irraa itti qaceelan rahmata namatti amaneetii dhufe quba qabaadhaa ja. Nagayaa heey ijoollee gandaa guurtanii masjidaan hin rabbashinaa. Jum'aan Haati ilmaanii yoo nama ilmaan qabuuf hin qabaanne zuhruma gandan sagaddii bar. Yoggu mucaan isitti booyu, oggu mucaan wareersaa jiru maal dhageessee qabatti? Walidaa saniifuu wanniniin isiniin ji'u isin bilissaan islaamaa fahamaa diin kana fahamaa dammaqaasi. Jum'aadha jechuun wadaaja dhaqaniimi. Jum'aadha jechuun aruusa, sargii dhaqan takkaami. Jum'aa jechuun bakka ibaadaadhaati. Bakka Rabbi itti kadhatani. Kadhaan guyyaa jum'aa lafa hin buutu. Joolleen yoo if rabbashuu taate manuma teeysan. Fallaahu Rabbi kajuu yaaboo waaniin juu waaniin dhiisu ani waan beekuu hiraartu ejja. Yaa ayyuhannaasu yaa ummatana gorsaa isinit dhufee quraana kanaan gorfamaa ja'a. Dawaa dhukkuba qomaatiit dhufee dawaa shakkii shirkiitiit dhufee daweeyyadhaadhaani ja'a. Wahudan waan jallinarraa itti qaceelaniit dhufee itti qaceelaa ja'a. Rahmata mu'mintootaatiit dhufe itti amanaa nuun ja'a bar. Alla yaa aayaata Rabbii. Fallaahu azza wa jalla Rabbii kaju Qur'aanni Rabbii kuni waan nama gorsu karraa tokkoffa'aa karraa guddaadhaati. Rabbi gad nu haa naqu. Duuba Rabbiin akka ju, Yaa ayyuhannaasu qad jaa'atkum maw'izatun min Rabbikum wa shifaa'un limaa fissuduuri wa hudan wa rahmatun lilmuttaqiina jedha jechuudha. Yaa ayyuhannaasu isinittiin dubbadhaa na dhagayaa. Isinit dhufee Qur'aanaa isinii dhufe. Gorsaan Rabbirraa isinii dhufe, gorsa Qur'aanaa kana gorfama'a, haraam lagadha'a, halaal dalaga'a, waajiba dalaga'a, sunnaatti ida'a'a. Dawaa dhukkuba qomaatii dhufe, dawaa qomaatii dhufe, dawaa dhukkuba qomaa, dhukkubni qomaa shakkii faadha, shirkii faadha, dawaa shakkii shirkiitii dhufe, daweeyyadhaadhaanii. Wahudan jallina irraa qaceeluu isinii dhufe, Qur'aana kanatti amanaa if booda hin eegin, Qur'aana kanatti amana'a, qaceelloo Qur'aanaa qabadha'a. Warahmatun lilmuttaqiina, tola warra Rabbi sodaatuutii isinii dhufe itti amana'a.